akkas jedhee ibsuuf yaaluree goota du'aan wallage kan duuti mandara isaanii yaafannee isan faarsa isatu dirra isaa dirmammeessee du'aan bakka koofalmee waaqa jechuun akkasii awwaala bittinneesse kan du'een galleen faarsu abatamaadha kunis sobaan wal keessa eenchee jiidhaa mureen karkarsu inni Yesuusuma kan lubbuusaa naaf laate si'oolii na baafate mirga abbaa na kaawwate. Yesus bakka koo bu'ee naaf reebame Yesus jireenyi kan ittiin argame Yesus akka kiyyadha karaa araaraa du'aa ka'eerraa ormoonni baraa duutis mo'amee karaa Yesuusini awwaalli duwwaa ta'eera humna isaanii furtuun si'oolis du'a harkaa fuudhame karaa Yesuusi abbaatti araarame. Yesusi abbaatti araarame karaa Yesusi abbaatti araarame karaa Yesusi abbaatti araarame karaa Yesusi abbaatti araarame. Lubbuu koo sibbitee lafaaf ergamoo kana garaan na fide. Jarraa hedduun duraa gannaa bu'ee qooda koo darbamee ganaa bu'ee anis mucaa isaan taa'e fedhii isaa dhiphatee dhibbuu kiyyaa qooda koos fudhateera cibbuu kiyyaa nan jaaladha jaaladha dhugaadha haqa ergasii fayyiteetti lubbuun koo biyya lafaaf du'eera nattaa baadu erga daraaramee abbaa wajjin isaan ala jireenya homaa hin yaadu. Sichidini naaf lola'uu hin jiru yoo jiraates fayyuu koo mirkaneessu fayyuu koo baddaa irratti mallatteesse Yesuus irraan hin bi'an kan biraa hin faarsu Yesuus irraan hin bi'an kan biraa Yesuus irraan hin bi'an kan biraa faarsu Yesuus irraan hin bi'an kan biraa Yesuus irraan hin bi'an kan biraa awwaala dhiigee kaheeraa balbala du'aa san cufeera karaa Yesuus dukkanni darbee galgalli gaddaas baari'eera wallaansoo hamaattiin qabee duuti samoo achuu dadhabee jireenya fidee naa dhufee balbala si'ooliin cufee awwaala dhiigee ka'eera balbala du'aa sana cufeera karaa Yesuus dukkan darbee galgalli gaddaas baari'eera wallaansoo hamaatti qabee duuti samoo achuu dadhabee jireenya fidee naaf dhufee balbala si'ooliin cufee balballi si'ool sun cufameera galgalli gaddaa sun baari'eera balballi si'ool sun